Sinjad amma fakkeenyaaf arsitti yoo qaraate hin qara'a yoo jette harree sala jedhanii si ari'anii baaletti hin qara'a jettee yoo dhayxe farda sala jedhanii si ari'anii jimmaa yoo dhayxe ammoo hoolaa sala jedhanii si ari'anii shawaadhoo yoo dhayxe gaangee sala jedhanii si ari'an eessa qara'uu qabda ree dirqamaati harargee qama'uu qabda jaalala uummanni jaalalaan si qabala kunniin waan biraa hattuudha jedhanii faa si ari'an sin nama qara'uuf deemu kan hattuudha jedhanii ari'an harargee dhayxee qaraata jechuudha dirqama biyyuma jimaan itti haraame jettu kana dhayxee qara'uu qabdaa jechuudha dirqama kee funya qurquri mee sheekkolee asirra yaatu tana hundayyuu gaafadha eessa qaraate shee Adam Tuula eessa qaraate shee Amiin Biroo eessa qaraate shee Muusaa Su'aala eessa qaraate harargee amma nutti muu barbaadda ariifa ta'uu barbaadda qoyatille sheen illee ante durri ariifa ta'uu barbaadda moo maa rakkoon kee ariifa ta'uu barbaadde muudii biraa qabadhu obboleessa jimaa irraa bu'i ariifummaa ta'a yoo itti muudii biraa raappara faa ta'e obboleessa maa sheekummaan laappara nama ogiti Hamzaa Haashim ka warra jimaa sun iyyuu laapparaami amma laappara sheekummaan dhorgine jechuudha laappara ta'uu barbaadamoo muudii qabatuu barbaadamoo waan biraa fudhadhu laappara ta'e obboleessa jimaa irraa gabu'a binneef tokko jedhi binnaa ustaas Xaalibuudha makiinaa binna mana cinaa itti gurguratanii bitatan ustaas Xaalibuun dhugaa yoo dubbanne jechuudha mana cinaa itti gurguratanii makiinaa bitatan jechuudha saala san nama baasuuf eetiitii galcha obboleessa uummata kanarraa bu'a wallaahi bu'a warri jimaa harargeeti qoostan kuni na ala abu shaklak na illi jaabakum quraana kee waliin qilee seeni obboleessa wallaahi maa quraana hadiisa si qofannu hima daawaa si qofannu hima sheekkolee miliyoona qabna jechuudha sheekkolee miliyoona qabna warra ramsi jedhee agartee quraana rabbii ganama rabbiin ittiin badhaase qabna obboleessa tultulla imoo keessa deemte aliifa nama qaraasifteeti aliifa nama irraa gabbuuste 20 kenni 15 kenni 100 kenni waan shabakaa ergeettati biyyatti deema obboleessaati lukku wallahi asii jimaa harargee irratti hin qoosina hinaaffa isini jira malee jimaa mee obboleessoo ishi warri asirraa kijibdu kun warri asirraa afaan bantu kuni faayidaa jimaa dhageeffadhaa isinitti hima jimaan tokkoffaa nashaaxa fida jaalala fida dhageeffadhu jimaan nashaaxa sammuu sii kenna jaalala sii kenna mee namni waliin jimaa qabu fakkeenyaaf namni jimaa waliin nama hedduu waliin teettanii qabata ol ka'ee faa wal dhungataa bara boonam warabbal kaaba mirqaana jimaa irraa ol ka'ee wal dhungata jaalala bar kun ol ka'ee wal dhungata jechuudha warri qamadii nyaatu kun ammoo walit dhuufee wal ari'a warri xeefii nyaatu kun ammoo tuyyu walitti alba'ee wal ari'a warri buna dhugu kun ana buna na qabee natti naasayin siin jedha mataan na dhukkuba warri buna dhugu kun amma yoo buna dhugin natti naasayin siin jedha jechuudha si aarsa jechuudha natti naasayin ana mataan na dhukkuba siin jedha si galee wallaahi dhuguma siin jedha warri baalee yoo gaafatte ani shookaan arganne shookaan nyaanne narraa gataa siin jedha shookaa yaadee jira shookaa nyaachuuf jechuudha tiinii jechuudha akka harargeetti tiinii jedhama tiinii jechuudha tiinii nyaachuuf ofirraati ari'a jechuudha warri baalee harargee yoo dhufte oo qomaatee khayyaa waan jimaan qabdu siifi kannuu siin jaa namuma takkaa waan jimaa dhabee wal arrabsuun agarre mee miskiinuma waan jimaa dhabee jedhu argiteeti Itoophiyaa keessatti waan bunaan bitadhu dhabee waan shookaan bitadhu dhabee waan farsoon dhugu dhabee warri shawaa kun amma haraqee waan ittiin dhugu dhabee haraqee faa dhugee rasaasa wallaahi mebbo Oromoo keessaa jechuudha akka Oromootti ittiin dubbadhe malee ani gandummaa fi illee miipilis wallaahi gandummaa fi illee amma gara Arsii kanaatti akka wadala harreetti iyya namni midhaan yoo dhabe obboleessoo guyyama takka ooluu hin danda'u. Beela'ee ana qoonqoon ajjeestee imanje aboo callis aboo dhuma takkitti dabar ani beela mee aboo suuqumarraa waan takkaa haadhaaf abbaa nama wallaalchifteen beektu nuti anamma jimaa akka kootitti biyyatti hin qabu ture. Harargee kana keessa gizeen ture jimaa qamaa Sumaalee keessa qamaa Yamanii keessa qamaa bakka hunda qamaa deemaa ture jechuudha. Isuma dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Jima abu hunni maal godhu nutti ergitee akka irraa hidhannu malee hin taane qoe. Dhageeffadha. Tokkoffaa ka jimaan haraami jedhu isa haraami ilmoo haraami abbaa barbaadee ta'u fedhu sheeka fedhee haa ta'u. Dhugaa rabbii sin jedhan fedhu sheeka fedhee haa ta'u fedhu ustaaza fedhee haa ta'u ka jimaan haraami jedhu ilmoo haraami inni. Maaliif ennaan jimaan madda galii Itoophiyaati tokko jedhi. Lammaffaa irratti jireenya hawaasa Harargeeti. Jimaa jechuun jireenya hawaasa Harargeeti. Harargeen akkuma ati qamadii qotattee, akkuma ati buna qotattee, akkuma ati baaqelaa indoon buna turre si maraacha bar. Dhugaa yoo dubbanne bunni nama maraacha. Itoophiyaa keessa namni buna hin dhuyne guyyaa guutuu mataa dachiin maraanii oolti. Itoophiyaa keessa bunni baduu qaba. Tokkoffaa Itoophiyaa keessa bunni baduu qaba. Buna jechuun dhugaa rabbii sin jedha bunni mee buna osoo hin dhugin warri araada bunaa qabdan mataan isin dhukkubee lafa dhoytanii beektu jimaa yoo har'a dhiifte maraattu bar mataan isin dhukkubu waa takkan taatu. Warri jimaa buna dhugu warri buna dhugu dammoo
gaafa buna dhabe wallahi dhuguma sin jedha gaafa buna dhabe mataa zooraanii kiniinii mataa fidanii fi maal jedhanii takka namni jimaa dhiiseen buna dhabe maraateen beeku mataan dhukkubeen beeku mee nama buna dhugin afoo dhaabadhu Itoophiyaatti ati dhiira namni wanni mataa nama wareersu yoo jiraate buna dhugaa yoo dubbanne jechuudha Itoophiyaa keessatti amma ijoolleen jimmaa dhuguma rabbiititti ijoollee jimmaa qofaaf jedhaan jiru mee namni buna dhugu Itoophiyaa keessatti namni araada bunaa qabu namni buna dhugu takkaa sammuun hin dhukkubne jedhaa yaadame sammuun wallahi namni buna sirritti dhugu jechuun Itoophiyaa keessatti hin maraata sammuutu dhukkuba jimaa jechuun madda galiiti mirqaana nashaata mee ati osoo waan nyaatiin guyyaa lama ooli osoo waan nyaatiin guyyaa lama ooli mee dachii tanarraa haadaa yoo siidhan malee jiraachuu hin dandeettu jechuudha. Haadaa yoo siidhan malee jiraachuu hin dandeettu. Yoo waa nyaatte garuu humna godhatta hin nashaattaa qalbiin si gammaddi. Akkasuma jimaallee yoo qama'e namni ni gammadaa qalbiin isaa baqa raahaa feetii qalbiin isaa wacan dandeessu maaliin jettu baqa zana jedhee jiraata jechuudha. Jiruu isaa fata jedhee jiraata jechuudha. Akkasuma yeroo nyaata nyaatte namni fata jedhee jiraata. Garuu warri bunaa fi jimaa wal bira qabdu bunatu irra miidhaa qaba Itoophiyaa keessatti. Dhugaa yoo dubbanne bunni Itoophiyaa keessaa baduu qaba. Buna yoon dhugin namni ama fakkeenya buna yoon dhugin sammuun ni martiini dachiin ni yoortiini sammuun dhukkubaa wallahi Itoophiyaa keessatti namni buna dhugu mee namni buna dhugu guyyaa takka irraa darbu mee buna ganama yoon dhugin akka galgalaa eeguu hin danda'u gariin sakaraanee bunaaf jecha sigalee bunni waddal haraam haadha bun haraam dhugaa dubbachuuf bunni haraam Itoophiyaa keessatti bunni haraam jimaan daliila maafi daliila haadha jimaa rizqi indallah هذا مخلوق أكل اللي ما يأكل خلي ولي ما أذان قوتن سي نتم فكينيا أنا كياتي ورب الكاب تكا بياتي جما كما ينبك غافة بياتي برين جما بيتتون أبامتو برين بنام بيتمتون أبا حرام أبا وانا حراما أرغتوا حراما وانا حراما برين سين دفتو bunni harama ta'u Itoophiyaatti manguddoo waan bunaan dhuu durabdee mataan dhukkubee dhuufaa oolee kiniini itti guuran mee nama waan jimaan qamu dhabe jedhu tokkicha fidime tokkichuma miskiinni illee ni qama tujjaarri illee ni qama haadha waddal halaal haadha xariiqa halaal jimaa jedhaniin xariiqa halaalaati jimaan bunni xariiqa haraamaati birrii waan ittiin bitattu dhabde asii oorruu namaa hatuu jetta maalii namaa hatuu jetta waa meeqa taata bar buna bitatuuf jechuu dhugaa yoo dubbanne jechuu kanaaf warri jimaan haraama jedhu durriyyeen imoo keessatti shamarran hudduu laaluu barattan jimaa haraama godhuu hin dandeettan allaqe game is over adada dhufaa darbaatiin adada hoggaatiin adada amataatiin teettanii daliila eessarraa argattanii na dhibeen hoggama hoggaa isinii dhufaa daliila dhufullee jimaan haraamiin daliila isaa eessarraa argattaniidhaan gidee biraan jiru hoggaan aga ga'utti hin jiru jidduu malee isiniin ta'u daawaa biraatti hojii deemtanii nimtanii imoo keessatti hudduu laalina sheekole darasa shamarran imoo keessatti hudduu laalina hay nama meeqatu qunxurroon isaa shamarran bira jira sheekuma kana darasaa kana ka amma jimaan haraama godhu kan qunxurroon isaa shamara bira jira hudduun isaa dhiisee bira hay jimaa eessaan fiddee haraama godhuu dandeetta boleessa dhugaa yoo dubbanne jechuudha dhugaa hin jibban sii galee dhugaa hin jibban dhugaa wanni jibbituuf takka hin jiru gaa sii galaa miti aan amma yoo asirraa galee jireenya kiyya jimaa malee hin jiraadhuyyuu maal fidda sila situ azaaba naa kenna boleesso situ jannata naa kenna abboo sheekole mateen na asirra yaatu tuttuu tanniin dadhabne wallahi gaafa kaan jimaa naaraamii jimaa as yaate kun adada hoggaatiin akkuma lolo ijoollee su'uudii adada hoggaatiin eeggattee hudduun gidee muka yaadde jarruu fi nuukaati amma laal tawalloo gaafa hudduun muka yaadatte hin maraatti ijoolleen harargee hudduun isaanii gaafa muka yaadatte hin maraatti ta'arsii gaafa hudduun isaanii muka yaadatte hin maraatti hin danda'an haga hudduun muka argattee gatteetutti hin danda'an jechuudha akkuma shamarran akkuma horii Itoophiyaa gizee gaana barbaade akkasi adada hoggaatiin teettanii jimaa haraam boleessoon deemi haraama yoon ta'in hin qama'iin dhiisi sin kadhanne takkaa jimaan haraamaa miti qama isiin jenneenu takkaa jimaan halaalaa qama isiin jenne qama uunfeetume boleessoo dhiisi kalaas ittiin haaraa'essu obboleessu bunni bar buna yoon dhugin amma Itoophiyaa keessa buna yoon dhugin guyyaa takka yoon dhugin wakaaba namni Itoophiyaa keessa mee ragaan mee namni jimaan osoo hin qama'iin ooltanii mataan isin dhukkubeen jira hin jiru jechuudha namni osoo jimaa hin qama'iin ooltanii du'uuf kaatan ni jira hin jiru namni osoo buna hin dhugin Itoophiyaa keessatti warri buna sirriitti dhugu buna osoo hin dhugin sa'atii 7 eeguu hin danda'u mataan ganafalee qotatuu hin danda'u haamatuu hin danda'u facaasuu hin danda'u horii ufii afoo dhaabatuu hin danda'u haga buna dhugutti buna si maraacha boleessa maal taate
wallahi dhugaan sin jedha bunatu si maraacha jechuudha. Garuu fiddanii isin jimaa 20 hours. Bolesso hawaasni Harargee ka ati agartu kun ummanni Harargee ka ati agartu kun wanni akkana tujjaara ta'ee wanni isaanii qalbiin isaanii basheesha taateef wanni dhugaa rabbii yoo dubbanne jechuudha. Ummanni Harargee qalbiin isaanii bashaasha, qalbiin isaanii goyduu miti, qalbiin isaanii rahmata qabdi, miskiina fedhanii birrii kennaa oolan jechuudha. Takka Harargee marakkanne itti boottu argitee boleessati. Takka Harargee mimmaan ofirraa yaaftee jettu agarte. Yoo akka warra rakkatte gargaarsa. Yoo abbaan rakkate gargaarsa. Kutama biraa agarree mee boleessu. Yoo obboleessi rakkate gargaarsa. Harargee takka gargaarsa gaafatu argitee boleessu. Nashaata jettee jimaa ofii qabaate zana jettee fata jettee jiraatte jechuudha. Ati kun haasumaas ati diinamii haraami hinaaffa si qabe moo hinaaffa qabdanii qoy. Qoy darasaan tun hinaaffa qabdanii qoy hinaaffa qabdan moo maal. Irraa dhufee achi kuni hatuuf deema jedhanii laalime atama darasaadhaami fakkeenya amma darasaan biyya biraa irraa dhuftee ni qaraati gizee darasaan dhuftee qara'uuf deemtu hattuudha jedhanii ari'an darasaa ganda biraatti era baalee kanatti kuni kopha gogaa duuga falfalaadha jedhanii ari'an xaafii haamatu dhufe jedhanii ari'an eessatti qaraaree yoo Harargeen ta'in obboleessa uummata nashaata uummata qalbiin isaanii nagaa wallaahi ma dhugaa dubbannee yoo duune wayyaa bar bureessaki wallahi ani kanaaf Harargee jaaladha bara Harargeen tuq amma sokutaan biraati farsii wallolte xiqqoolle taatu ni dubbadha garuu Harargee irratti hin dubbadhu maaliif jennaan qalbi yaa obboleessa kiyyaniin dheebodha gizeeti teetteetti gorte bar wallaahi billaahi wanni Oromoo keessaa wanni akka Harargee bashaashaan jiru bar maaliif jennaan jimaa kanatu mirqaana bar obboleessu jimaa kana nama wal jaalachiisa mee nama waliin qabu tokkicha ka wal arrabsu fidi ka wal faarsu malee ma warri sheekanaa Huseen deemu kun warri lafa abiyyoo dhaqu kun mirqaanee bar tokkichuma faarsaa cuma biyyaa waliin baale kana keessatti yoo dhuftu amma warri abiyyoo deemu kuni kama biyyaa waliin dhufan san faarsa wallahi amma yoo teettee waliin qamaate mee namni waliin qamu tokko waliin lolu waliin arrabsu wal faarsee wal jaalate gizee garii ol ka'ee faa wal dhungata bar jaalalarraa wallahi ol ka'ee wal dhungata amma warri qamadii nyaatu kun wali dhuufee wali ajaa'ee walirraa siiqa warri xeefii nyaatu kun albaatiin naannoo balleessee walirraa siiqa warri buna dhugu kun waan inni haasa'u siin galu asii burcuqqoo wali cabsee wali darbate addarraa siiqan warra jimaa qama umalee jira ka akka aananiitti wal ammatu warra jimaa qama umalee jira ka akkana wal ammatu obboleesso malaaxaa eegee malaaxaa si oyyaate hinaaffa yoo nu qabe hinaaffa nu qabe nuti quraana irraa daliilan agarre haraama ka jedhuun agarre akkanumaan hinaaffa nu qabe yoo tanii dubbattan maal rakkoo qaba rakkoo maal qaba namni dhugaa dubbatee bakka namatti dhiite bula obboleesso si galee dhageeffadhu aan dhugaan sitti hima ima kijibda malee ima afuufta malee abad nullee qamaa'uun dhiifnu Harargeelleen jimaa dhaabuun dhiiftu jireenya atillee achi qara'uun dhiiftu jechuudha. Maaliif ennaa bakka biraa yoo dhayte uleen si ari'an obboleessa bakka biraatti gara Arsii kana yoo deemte harreen nu jalaa sala jedhanii si ari'an. Gara Baalee yoo deemte faradoo sala jedhanii si ari'an. Gara Jimmaa yoo deemte ammoo hoolaa sala jedhanii si ari'an. Gara Shawaa yoo deemte gaangee sala jedhanii si ari'an. Eessa qaraata obboleessa yoo Harargee dhufteen qaraanime? Eessa qara'uu barbaada? Eessa qara'uu barbaada obboleessa? Bakka biraatti uleen si ari'an eessa qaraata be? Namni gammachuun qabu obboleessa wal jibbaa jiraata. Wal jibbaa jiraata gammachuun qabu namni jimaa qabu namni jimaa dhaabbatu namni dachii jimaa qabu wal gammachuudhaan waliin jiraata ati eessa dhayxee qara'uu barbaaddaa afaan banta qoy amma doo gaafatanii warri asirraa haraama jedhu kun eessarra qaraati shee Adam Tuulaa eessarra qaraati shee Muunsaa Su'aalaa eessarra qaraati shee Amiin Ibroo eessarra qaraati takkaa namuma kutaa biraa irra qara'e jedhee himu tokkichaan agarre obboleessa tokkicha hinaaffa yoo isin qabe maal godhu baq jettan Facebook kana TikTokii fi Facebookii maa nutti canaannaytan خلاص سينتان امي جمان ديست دس اتين جراتا جران حواسني اتين غمدا جرا امني اتين علمو في غدفتا جرا حواسني اكا غاري اتين جراتو جراچو ati qamadii qottee dhuufu garbuu qottee dhuufu xeefii qottee dhuufu buna dhuydee buna yoo dhabde ammoo nama dhayu eesh fayda buna irraa lafa dhaan ooltani warri Jimmaa fa'aa amma keessattuu gara Jimmaa kana fa'aa yoo fudhatte buna irraa lafa dhaanam wallahi sababa buna dhuguutiif osoo buna koran achirraa lafa dhaanii caccabanii gootummaa Oromoo keessatti duune jedhan warri Jimmaa kana amma yoo fudhatte fakkeenyaaf wallahi Jimmaa yoo fudhatte amma fakkeenyaaf mee nama lukaan cabe Jimmaan gaafadhu maalirraa kufte bunarraa kufe sababa maali Oromoo qabsaa'ee jedha kama buna irraa lafa dha'e kan takka dirree Oromoo dhaqeen gamma qabsaa'in kan buna irraa jigee osoo bunni mataa qabee buna koree irraa guuradhe jedhu bunni mataa qabee obboleessa bunni waamee kan guraara Itoophiyaa keessatti
nama meeqa aayyolee teen abbolee keenya bunni mataa qabee obbolee soo mataa nu qabee buna mataa nu qabee bunuma nuu dhaabaa jedhanii mana namaatti goran mana aaru laalanii itti goran mana citaa ka aaru kana gartee Itoophiyaa keessa mana citaa fa'a baay'ata mana aaru buna dhaabataa jiran itti gora arba buna dhaabataa jiran jedhee wallahi warra jimaa kana malee obbolee soo gadi bu'aa jimaarra jimaa haza halal daliil obbolee soo daliil waliin sitti himna haza jimaa halalul minal halal obbolee soo qamaata qabay hin qabaatu muuddu harreeseen wanni nu galche jiru qamaatu barbaadda qamay hin qamaatu udduu harreeseenii jechuudha mal godhu nu ijita si haraama jette wallahi adada hoggaatiin qaraateeti daliila isaa fidaartamo amma fakkeenyaaf bardeen gaddaa jimaan haraamii jedhan hoggaa darbellee jimaan haraamii jedhan baranallee deebisanii adada dhufaa darbaatiin hinaaffa isinii jira moo obboleessoo yoo hinaaffaan isinii jiraate nutti hima wallahi nutti hima fakkeenya yoo hinaaffaan isinii jiraate nutti hima hinaaffan nu jira ummanni Harargee tujjaara ummanni Harargee qalbiin isaanii nagaya maaltu akkana isaan godhe maaltu Oromoo keessaa bashaasha isaan godhe maaltu Oromoo keessaa ummata nagayaa isaan godhe durriyyee biyya namaa yaatu tana laaliin obboleessooti Harargee malee jira obboleessoo ka makiinaa miliyoona meeqaan bitamu oofu Itoophiyaa keessa fidime ati qamadii qotta buna dhaabda xeefii qotta Harargee malee jira makiinaa akka biyyoota Araba makiinaa akka biyyoota Faranjii ka oofu Harargee malee jira hin jiru wallahi hin jiru jechuudha gadi dhaabdee makiinaa miliyoona meeqa sheekaa kenniti abboo Harargeen bar qamadii qottee harree bitti xeefii qottee gaangee bitti baalee garbuu qottee farda bitti jimmaa wadala harree bitti waan kana gooti aggaaroo kana yoo deemte harree wadala karaa